filannoo marsaa jaafaa bara kan akka biyyaatti geggeeffamuuf paartileen siyaasaa akkaataa gabatee yeroo filannoo boordiin filannoo biyyaalessaa baasiin sosochii garaagaraa taasisuu jalqabaniiru. Godina Boonnoo Beddellee fi Iluu Abbaa Booritti paartiin badhaadhinaa manifestoo fi mallattoo filannoo isaanii bakka miseensonnii fi deeggartoonni isaanii argamanitti beeksifataniiru. Paartiin badhaadhinaa biyya cimtuu dinagdeen badhaate ijaaruuf hojjetaa kan jiru ta'usaa waajjirri paartii badhaadhinaa godina Boonnoo Beddellee himuun biyyatti keessattis diimokiraasii fi federaalizimii sirrii ijaaruuf kan hojjetu ta'us beeksiseera. Filannoon geggeeffamu kun jijjiirama kana gara sadarkaa olaanaatti ceesisuu fi fayyadummaa uummataa mirkaneessuuf iddoo olaanaa kan qabu ta'usaa bulchaan godina Boonnoo Beddellee obbo Shaafii Huseen kan isaan dubbatan. Filannoo kana kan geggeessinuuf waggoottan sadan dabarsine, injifannoowwan qabsoo keenyaan arganne, dhandhamachuu jalqabne kana gara boqonnaa caalmaatti ceesuudhaaf. Biyya kana keessa akkuma yeroo adda addaa kaasaa turre caba siyaasaatu ture, caba dinagdeetu ture, haqatu daffamaa ture. Caba siyaasaa ture kana, caba dinagdee ture kana, haqa daffamaa ture kana wallaanuudhaaf filannoo kana gaggeessaa jirra. Ifa dura wallaalumni dhaabbachuu hin danda'u. Ifa dura beelli deegni dhaabbachuu hin danda'u. Haaluma wal fakkaatuun paartiin badhaadhinaa godina Iluu Abbaa Boor miseensota isaa fi caasaalee isaa sadarkaa sadarkaan jiraniif mallattoo fi manifestoo isaa beeksiseera. Waajjirri paartii badhaadhinaa godina Iluu Abbaa Boor paartiin badhaadhinaa mallattoo ifaa ampuulii fi sagantaaf dambii Itoophiyaa badhaate uumuu dandeessisu qabatee dhiyaachuudha kan inni hime. Ifatu jalqabe ifi kun darancee biyya kana dukkana keessaa baasuu qaba. Gadadoo dukkana siyaasaa keessa turre, cabiinsa siyaasaa keessa turre suphee, cabiinsa dinagdee bu'uuraan jijjiiree biyyi kun daran ceetee birmadummaa ishee bilisummaa ishee irra caalaa iyyuu badhaadhina daangaa hin qabne mirkaneessitee biyyoota addunyaa keessatti beekamtii akka isheen argattuuf paartii hojjetuudha. Kanaaf ampuuliin ifa, ampuuliin dukkana ibsa. Bulchaan godina Iluu Abbaa Boor obbo Taarikuu Nagaash gama isaaniitiin akka jiranitti jijjiirama amansiisaa fi badhaadhina daandii imalaa jijjiirama irratti eegalamee jiru kana itti fufsiisuuf miseensotaa fi deeggartoonni ciminaan hojjechuu akka qaban kan isaan dhaman. Sirna ijaaruu yoo dadhabne cabiinsa fayyuu hin dandeenye fi ofii keenyaafis ta'ee biyya keenya kan saaxilu ta'uu hubachuudhaan aarsaa qabsoon abbaa fageenya nu gaafatu hunda kaffaluun badhaadhina biyya keenyaa milkeessuudhaaf tursuun dirqama waliinii keenya ta'uu irratti walii galuudhaan bakka jirru hundatti shoora nurraa eegamu baachuu qabna. Xumura irratti daandiin keenya ida'amu, galmi keenya badhaadhina, mallattoon keenya ifaa. Aangoon kan argamu filannoo qofaan waan ta'eef paartileen biroos akkuma paartii badhaadhinaa sagantaa fi karoora isaanii karaa nagaan uummatatti dhiyeeffachuun uummataa fi biyyaaf dursa kennuun jijjiirama kana sadarkaa olaanaatti ceesisuuf hunduu ga'ee isaanii baachuu akka qabanis himameera. Paartoleen kamiyyuu kan biyya kana bulchuudhaa deemu hundiyyuu seera mataa isaa danda'e uummatee, ajandaa mataa isaa danda'e uummatee kan biyya kana sabaaf sablammii walitti hin buufne, sabaaf sablammii biyyattii mirgasii seera dimokiraasii isaa eeggate karaa nageenyaatiin hunduu ajandaa barbaachifate bahee ibsachuunsaa dirqama ta'an jedha akka kootti. Paartoleen biraas akkuma kana yeeqama dhiisanii nageenya biyya kana keessatti buusuudhaan misooma biyyaa irratti tokko ta'anii, nageenya biyyaa irratti tokko ta'anii karaa dimokiraasiitiin dhufanii isaanis ajandaa isaanii ibsatanii abbaa isaan barbaade akka filatan gochuudha yaadni keenya. Paartolee irraa kan eegamu sirriitti ifaaf bilisa kuni sirriitti kan jira. Jeequmsaan wanti argamu, jeequmsaan wanti dhufu tokkoyyuu hin jiru. Jarri sirriitti nageenya uummataa eeganii, nageenya biyyaa eeganii filannoo dhufaa jiru kana irratti hirmaachuus qabu. Ifaaf bilisa ta'e immoo geggeeffachuu qabu. Tokkoffaa ga'ee keenya kan nuun ba'uu dandeenyu hojiiwwan hojjetamaa jiru keessatti mirgaaf dirqama keenya beekne yeroo hirmaannudha. Lammaffaan immoo jechuudha nuti akka miseensa paartii badhaadhinaatti wanti nuun hojjechuu qabnu hojiiwwan hojjetamaa jiran kanallee uummata beeksisuudha. Paartileen siyaasaa maqaa wal balleessuu irraa of qusachuu akka qaban hirmaattonni kunneen himanii filannoon geggeeffamu kun carraan isaa harka uummataarra ta'uu beekuun uummannis filannichaaf of qopheessuu qabaadha kan isaan dubbatan. Otu qabeenyiin badin, otu sabiyyiin keenya jeequmsa biraa keessan galiin waan hin taaneen waan adda addaa soba hinaafaa walirratti gadhiisuun barbaachisu.
mandi bekar, mandi bekar undiju. Ketika nanti sih, kerana gasin abang tu, mandi himpilasa, mata buang busa jenani mo, ini ujata, mata kejanya ni gudan mata kejanya rakena kan kejasa basu. Rakena tu wal belcuc ada rakena kan kejasa, otu to kodane, wal degarre. Rakkina kan ke sama ta ke nya ba ne yu rat ya la zamana sagalen o kan jirenyi na matokko kan itti murtaw dandaw na mijirenyi sa kan murte su dandaw fulura sa ifas kan gochu dandaw dukkane sus kan gochu dandaw ango ka kan kabu isaf ku basati abban kan barbare kan sa kan tae filata wan tae daf tokof tokko kardida kan barbaci so wan tae dafi isa kan ratti ango ne ummat ango kan kenno kabu ummata ango sun iskan ummata te wan tae fi ummata ta ango sa kardi dan ifsata ichu.